Keenya iyyuu gara isaa dhaquun keenya nafu. Sichi inni nufu nutu deema malee. Garuu amma jirtanitti daandii dilbii irraa maqiinaa. Lafeen dilbii sin gaafata. Dhiigni dadbii caakaa keessatti dhangala'ee sin gaafata. Uummanni Oromoo marti. Qeerroon iddoo kana jirtan, qarreen iddoo kana jirtan. Hundumti keessan iyyuu daandii dilbii irraa maqiinaa. Imaanaa dilbii kudhaama godhaa mormattidhaa. Hundumti keessan iyyuu ulfaadhaa. Ani dilbiin alme. Kan dilbii caalu hedduu as keessatti naa dhalatee jira. Kan dilbiin kaayyoo isaa irratti guddise hundumtu cina koo jira. Ijoolleen maakoo hundi ishee obbolaa kooti. Ani dilbii tokkon dhabe malee dilbii kumaatama tooramee jira. Imaanaa dilbiin isinitti kenne iftuutiin jabeessaa. Iftuutiin hin gatiinaa. Iftuu irratti shira yaadiinaa. Yoo isin iftuu irratti shira yaaddani, yoo isin obbolaa dilbii irratti shira yaaddani, yoo isin imaanaa dilbii nyaattani, guyyaan tokko dhufa guyyaa dilbiin qabee isin gaafatu. Galatoomaa.